harka fuunee kam jirtu kabajamtootaaf ordoftoota waliif tv oduu guyyaarraaf qindeeffannee isin biraan keenya oduu guyyaarraa kan isin ittiin immoo garbaati. Itoophiyaatti weerara dhibee koleeraatiin namoonni soddomii torbaduu inistituutiin fayyaa hawaasaa Itoophiyaa beeksise. Inistituutichi ibsa bitootessa 16 baaseen weerarri dhibee koleeraa addumatti naannoo Oromiyaa fi soomaaleetti mudachuun. lubbuun namoota agaa ga'uu beeksiseera weerarri koleeraa kun naannolee kanneen lamaanitti bara 2014 jihaa hagayyaatti kaase hanga gurraan dhala digdama tti namoonni 15541 dhibbichaan qabamuutu ibsame kanneen dhibbichaan qabaman keessa gara caalu jechuunis 166 naannoo oromiyaa irratti yoo ta'u. naannoleen lamaanuu hongee gaanfaa afriikaatti waggoota keessatti isa hamaadha jedhameen hubamaniiru kanneen dhibichaan du'an soddomii torba namoonni digdama naannoo oromiyaarraa yoo ta'u kudha torba ammoo naannoo somaaliirra akkate ibsi kun ni'era naannolee lamaan keessatti dhibeen koleraa walumaa galatti namoota irratti argamuu fi digdamii saddeet kan galaafachuu baatii amajji keessa un himee ture mootummaan naannoo oromiyaas godinaalee sadii keessatti mudachuu. akka ibsa inistitiyuutii fayyaatti naannoo oromiyaa keessaa godinaaleen akka baalee gujii arsii lixaa fi baale baha akkasumas naannoo somaalee godina liibaaniitti mudate dhibeewwan hongee waliin walqabatee mudachuu malan keessaa tokko koleeraadha dhihoo ogeeyyiin fayyaa tajaajila kennuuf gara godina booranaa imalan roobni tibbana roobe yoo itti fufe dhibeewwan akka garaa garaakaasaa babal'achuu danda'a jedhaniiru. ministeeri dhimma alaa ameerikaa Antoni bilinkan kan daawwannaa jalqabaa isaanii itoophiyaatti godhaniin haala oromiyaa keessa jiru akka isaan yaaddessee fi karaa mariin furmaata argachuu akka qabu ibsaniiru torban kana keessatti sekreetar bilinkan kan jeequmsaa fi waraana oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru akka dhaabbatuuf waamicha kan taasisan kun yeroo lammataati dhuma baatii gurraan dhalaa bara kanaa biliin bilbilaan haasaa muummicha ministeeraa abiy haaymad waliin godhaniin naannoo keessatti deemaa xumura itti gochuun barbaachisaa akka ta'ee fi mari'achuu isaanii dubbatanii turuun ni yaadatama waraanni oromiyaa keessatti waggoota shaniif umnoota federaalaa fi umnoota naannolee hirmaachise waraana bilisummaa oromoo kan mootummaan federaalaa shanii jechuun waamu waliin gochaa jiran akka dhaabbatuu fi karaa nagaa akka hiikamu qaamoonni baay'een gaafachaa jiru. balaa ibiddaa magaalaa finfinnee kutaa addis katamaatti mudateen manneen daldalaa 42 barbadaa'uun kutaa ad magaalaa addis katamaa aanaa kudhanitti balaa ibiddaa mudateen manneen daldalaa afurtamii lama barbadaa'u koomishiniin hooggansa sodaa balaa magaalaa finfinnee beeksiseera balaan kun kaleessa galgala kutaa magaalichaa aanaa kudhan naannaa giddugala gabaa kolfee ifooyitaa jedhamutti mudachuun isaa himameera hirmaannaa hojjettootni ittisa balaa ibiddaa taasisaniif awwaasa naannoo sana jiraataniin balichi miidhaa caalu osoo hin qaqqabsiisin to'achuun akka danda'ame ogeessi hariiro uummataa bona gaatuma ibsaniiru maallaqni hangi isaa ammaaf hin beekamne balicha jalaa baraaramus kan dheeran yoo ta'u balichaan miidhaan namarra qaqqabe kan hinjirre jirre ta'uu fi ka'umsi isaa qoratamaa jiraachuu dubbatameera. baankiin hojii gamtaa oromiyaa tajaajila qusannaa zakkaat jedhamu eegalchiise baankiin hojii gamtaa oromiyaa tajaajila qusannaa dhalarraa bilisaa haaraa zakaat jedhamuun maamiltoota isaaf dhiyeessuu beeksisee jira. zakaat ordoftoonni amantaa islaamaa qabeenya horatan akata barsisa amanta isanin hammatayin ol yote qabeenyaa isanira harka qalleeyyiif kaffaltii ooluu olu akka kafalan kandirka msisu taun era kaffaltii zakaat karaa kara amma yae fi dambiwan sharia ordofun kafalti kan watan kandande sisu taun era mira. Tajajilli kusanna zakat akakun fi unfafi enterprise kan titikkan kanbana mutau

biyyoonni biroos fakkeenyummaa poolaand kana akka ordofan ittaantuun afyaayi paarlaamaa yuukireen abdii akka qaban himanii jiru yuukireen duraan xiyyaarota ammayyaa kanneen akka f16 argachuuf biyyoota lixaa gaafataa turte yuukeen paayilatoota yuukireen xiyyaarota waraanaa sadarkaa naatootiin leenjisaa jirti kun ammoo yeroo dheeraa waan fudhatuuf xiyyaarota waraanaa ammayyaa yuukireeniif erguuf yeroo fudhataa jedhama pireezidaantiin u.s. joo baayden waraanaa yuukireeniif akka hin ergine. beeksisanii turaniini hanga ammaa yuukireeniif xiyyaarota waraanaa erguuf kan waadaa seene poolaandii qofadha poolaandiif yuukireen oollaa walii ta'uu bira darbee michummaa cimaa qabaachuutu himama poolaandi yeroo ammaa xiyyaarota waraanaa ammayyaa us fi kooriyaa kibbaatiin xiyyaarota sooviyetii bakka buusaa akka jirtu ni dubbatama.

ramaddii chaampiyens liigiin ammoo maadrid cheelsii waliin ramadame ramaddiin kilaboota waancaa chaampiyens liigii awurooppaa irratti nuusaa xumuraa ifoomee haaluma kanaan riyaal maadir cheelsii waliin intar miilaan banafikaa waliin maanchistar siitiin baayir muunik waliin eesii miilaan naapoolii waliin ramadamaniiru gama biraatiin ammoo ramaddiin nuusaa xumuraa awurooppaa liigiitiin maanchistar yuunaayitid siiviyaa waliin juventus ispoortiingi w roomaaniin feernoodiin PSG waliin ramadamaniiru. Daawwattoota keenya oduun guyyaa irraaf fi qindeeffannee kan hanga ammaa daawwataa turtanidha. Andaraartuu Garbaatiin na nagaatti.